Holy crap, bro. Ethiopia is so beautiful. Holy Yo, y'all see this chat? Hey! What's wrong with you? Itoophiyaa biyya jedhamtu akka hin beekne dubbate miidiyaa hawaasaa gubbaatti waa'een isaa falmii kaasaa kan ture yuutuubarri beekamaan addunyaa lammii Ameerikaa Aishow Speed daawwannaa ajaa'ibaa Itoophiyaatti taasisuu eegale. Ashama akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota aanolee Global Media kun qophii keenya mata duree tokko irratti xiyyeeffateef daawwannaa addaa Itoophiyaatti Aishow Speed taasisuu eegale irratti kan qopheessinedha. Qophii tanaan simannaa dargaggeessa kanaaf godhamee fi dhukkubsachuurraa jalqabee haga balaa xiyyaaraatti waan isa mudate bal'inaan qopheessineerra. But that's crazy though, bro. That is Ethiopia, man. That's nightlife Ethiopia, bro. Ethiopia has, I think it's like, bro, it's one of the biggest cities ever, bro. It took me 1 hour just to get to it took me an hour and 30 minutes just to get to my hotel. That's how big this city is, bro. In all seriousness, bro. But W Ethiopia, bro. Yuutuubarri beekamaan addunyaa lammii Ameerikaa Aishow Speed daawwannaa ajaa'ibaa Itoophiyaatti taasisuu eegale. Ji'ootaniin dura dargaggeessa Oromootiin Ameerikaatti foon dheedhii kan nyaachifamee fi Itoophiyaa akka hin beekne dubbatee falmii kaasee kan ture Speed eda Itoophiyaa seenuudhaan guyyaa har'aa sa'aatii 9 eegalee haga galgala kanaatti laayivii gubbaa tureera. Miidiyaa hawaasaa addunyaa gubbaatti dhiibbaa guddaa uumuudhaan kan beekamu maraatummaa hojiitiin koflaaf taphaan dabrees lubbuu isaa tanaafillee haajaa kan hin qabne yookaan viidiyoo tokko hojjechuudhaaf lubbuu isaa kennuurraa duubatti kan hin deebine yuutuubarri Ameerikaa Aishow Speed wayita Itoophiyaatti laayiv seenu miiliyoonotaan daawwatameera. Sa'aatii 5f magaalaa Finfinnee keessatti laayiv gubbaa kan ture Aishow Speed viidiyoo tana sa'aatii 2 dura YouTube isaa irratti gadhiisuun keessaa baheera. Baay'ee kan nama ajaa'ibuu fi seenaa daawwii isaa keessatti haala argamee hin beekneen sa'aatii 2 keessatti namoonni miiliyoona 9 ol viidiyoo isaa YouTube gubbaatti daawwataniiru. Wayita Itoophiyaa seenu hordoftoota miiliyoona 45 fi 200,000 cinaatti qabatee kan dhufe Aishow Speed turtii sa'aatii muraasa keessatti garuu amma miiliyoona 45f 600,000tti galeera. Kunis riikardii daawwii isaatii fi hordoftoota isaa adda taasisa. Haga ammaatti Angoolaa, Afrikaa Kibbaa, Zimbabwe, Zaambiyaa, Ruwaandaa fi Keeniyaa kan daawwate dargaggeessi Ameerikaatii fi yuutuubii gubbaatti dhiibbaa uumu kun viidiyoon isaa daawwii guddaa qabaachaa ture isa Keeniyaa guyyaa 2 dura gadhiisedha. Viidiyoon isaa Keeniyaatti guddoo laalame kun miiliyoona 9 kan daawwatame yoo ta'u kan Itoophiyaa arra gadhiise ammoo miiliyoona 9 kan Keeniyaatiin walqixa dhufeera. Kunis guyyaa boruutti miiliyoona 12 ni gala jedhamee eegama. Daawwannaa guyyaa 2 hin caalle Itoophiyaatti taasisan kanaan Aishow Speed aadaa Itoophiyaatii fi jireenya hawaasummaa biyyattii haala nama ajaa'ibuun addunyaatti agarsiisuu isaati. Miiliyoononnis aadaaf seenaa Itoophiyaa barachuu isaaniiti. Arra wayita Itoophiyaa seenu aadaan inni jalqaba addunyaatti ifatti agarsiise tan Oromoo yoo taatu akkuma laayivii seenee galma muuziyeemii guddicha injifannoo Aduwaa dhaqeen dabbasaa foolleen godhattuun faayamee sirbaa mul'ateera. Itti fufees buna qophaa'e kan gammadaa olaanaa irraa ergameef mijuu koffii fudhateera. Naannolee Itoophiyaa keessaa bakka argama bunaa kan taate Oromiyaa beeksisuudhaaf kun shoora olaanaa qaba jedhameera. Mijuun qofti yookaan maqaan isaa qofti ajaa'iba ture. Aishow Speed hawaasa Oromootiin yoo simatamuu fi akkasitti yoo gammadu inni ammaa kan jalqabaa miti. Ji'oota dura dargaggeessa Oromootiin Ameerikaatti bakka sagantaa guddaan jirutti simatamee foon dheedhii nyaachifamee achumatti wanti kun isa ajaa'ibuu ibsee ture. Gama biraatiin aadaa Itoophiyaa waliigalaatti yoo deebinu immoo gareen warra kaabaatis ta'ee gareen warra kibbaa haala ajaa'ibaatiin waan qaban agarsiisaniiru. Yeroo waraanaa fokkorsuudhaan kan beekaman warri soddaa keenyaatis zarraafiidhaan dachii yoo sochoosan iskistaadhaan ammoo haga inni dadhabu utaalchisaniiru. Gama kaaniin ammoo biqiltuu dhaabuudhaan addunyaa irraa maqaa guddaa kan qabdu Itoophiyaatti biqiltuu maqaa isaatiin dhaabee ashaaraa kootii jechuun biqiltuu sana deebi'ee ilaaluudhaaf waadaa galeera. Aishow Speed wantoota Itoophiyaatti inni raawwate keessa daawwannaan Itoophiyaatti taasise isaaf adda ta'uu kan hime Aishow Speed haala eegee ol akka gammadee fi uummanni kun kan addaa ta'uu himeera. Gama biraatiin dubartoota Itoophiyaa
hedduu irratti ijji isaa bu'uu daddeebi'iin kaasaa ture I show speed yookaan ammoo jaalallee Itoophiyaa laallachuu waan barbaade fakkaata. Yeroo baay'ee hamileedhaan yookaan humna ajaa'ibaatiin viidiyoo hojjechuudhaan hedduu biratti kan jaallatamu speed arra immoo yeroo lama buna dhugee akka malee mirqaanaan hojjechaa ooluu ibse. Daawwannaa arraa kanaan wantoota ijoo ta'an keessaa I show speed obboleessa isaa Itoophiyaatti argachuun ijoo dubbii biraati. I show speed Itoophiyaa kan jedhamee fi tibbana haala addaatiin isa eegaa kan ture dargaggeessi Itoophiyaa tokko kan uumamaan isa fakkaatu isa faana oole. Akka inni I show speed faana wal argee waliin oolu godhamullee dargaggeessi Itoophiyaa kun afaan wallaaluun isaa ammoo qormaata jabaa ture. I show speed wayita Itoophiyaa gahe ammoo biyyoota biraa irraa wantoota baay'ee faallaa itti ta'an kan isa qunname yoo ta'u guyyaa haga utaalaa ooleen cinaatti tajaajilli daangaa dabrees akka dhukkubsatu isa godheera. Nyaataawwan addunyaan hin nyaanne gubbaatti wantoota hedduu kan dhuge I show speed wayita Finfinnee gahe haga dhukkubsachuu fi ciisuutti gaheera. Foon dheedhii, qeewwaxii, kitifoo akkasumas ammoo buna gubaa wantoonni afran kun dummucaa gurbaa mana jiimii oolu tokko walitti dabalamee akka dhukkubsatu isa taasise. Kanaanis dadhabee haga ciisuutti gaheera. Namni kubbaa miilaa faana hariiroo guddaa qabu kun wayita Itoophiyaa seene irraa jalqabee wanti faallaa isa mudate biraa tokko ammoo namoonni baay'ee Roonaaldoo inni jaallatu caalaa Meesii jaallachuu isaaniiti. Bakkoota dhaabbatu hundatti iyyansi Meesii jedhu dhagahamaa tureera. Gama biraatiin wantoonni I show speed rifachiisanillee Itoophiyaatti kan mudatan yoo ta'u xiyyaara qophaa'ee balaliisuudhaaf wayita agarsiisan akka waan xiyyaarri kun balaan irra ga'eetti keessaa utaalee wayita inni rifatu ni mul'ata. Dhimmi kun ammoo miidiyaa hawaasaa Afrikaa guutuu gubbaatti ijoo ta'eera. See, now we're at the appropriate speed and you can control, for instance, you can Pop! Hey! What's wrong with you? Baay'ee kan nama dhibu ammoo I show speed amma dura akkuma jenne Itoophiyaa akka hin beekne daddeebi'iin ibsee dhimmi isaa ijoo dubbii tahaa tureera. Amma wayita Itoophiyaa daawwatee argu garuu wantoota baay'een isa harkiseera. Magaalota Afrikaa haga ammaa inni daawwate keessaa Finfinneen immoo bareedinaan sadarkaa duraarra kan jirtu yoo ta'u galgala kana dhumarratti ammoo gamoo dheeraa magaalattii gubbaatti bahuudhaan dirooniidhaan magaalaa Finfinnee guutuu agarsiiseera. Beautiful, bro. Holy crap, bro. Ethiopia is so beautiful. Holy Yo, y'all see this chat? Y'all see Ethiopia, bro? This is insane. Oh my gosh. We're on top of this building right now. Gama biraatiin I show speed Itoophiyaa dhufuu hordofee namoonni hedduun dargaggeessa miidiyaa hawaasaa gubbaatti dhiibbaa uumuudhaan beekamu Adoonaay dinqisiifataniiru. Keessumaa bara namoonni beekamtii argachuudhaaf guddoo carraaqan kanatti dargaggeessi Tigree Adoonaay I show speed Itoophiyaa kan jedhame isa beeksisuudhaaf shoora inni taphate hedduun jaallataniiru. Kana qofaa miti afaan wallaaluun miidhaa qabaachuun arra ifatti kan mul'ate yoo ta'u bareedduun Itoophiyaa Miss Itoophiyaa kan taate Hasset Darajjee bakka hedduutti akkaataan isheen itti afaan Ingiliffaatiin waan biyyattii I show speed itti agarsiisaaf hubachiisaa turte hedduu biratti jaallatameera. Kana caalaa silaa dursanii waan hedduu hubachiisanii dubartiin tun I show speed waan baay'ee barsiiftiis jedhame. Meedhumarratti I show speed eenyuu fi amaloota isaa garii haa ilaallu yookaan ammoo bakka hedduutti akkamitti du'a irraa oole kan jedhus haa ilaallu. I show speed maqaan isaa guutuun kan dhugaa Darren Jason Watkins kan jedhamu yoo ta'u yuutubarii fi istiimarii Ameerikaa beekamaadha. Inni baay'inaan viidiyoo taphaa bashannanaaf humnaan waraabuudhaan beekama yookaan ammoo inerjii guddaadhaan viidiyoo hojjechuun beekama. Fakkeenyaaf viidiyoolee lubbuu isaa balaarra buusan dalaguun amaloota isaa guddaadha. Dargaggeessi kun sababa koronaan dhufeen manatti laayivii gubbaatti osoo taphatuutii fi of daddarbuu beekamtii guddaa horachaa dhufe. Ammajjii 21,2005 Ohio Ameerikaatti kan dhalate Speed hojii isaa kana kan jalqaba bara 2016 akka ta'e erame. Keessumaa bara 2020 haga 21 jidduutti beekamtiin isaa addunyaa irratti haalaan dabaleeraa jedhame. Viidiyoolee wayitu hojjetu irra caalaatti maraataa fakkaachuudhaan yookaan ammoo inerjii guddaadhaan haayilii inerjii kan jedhaman sanaan dalaguuni. Gama biraatiin hojii viidiyoo malees muuziqaa dhuunfaa isaa baasuudhaan
hedduu biratti jaallatameera. Viidiyoo takka hojjechuudhaaf ammoo sadarkaa du'aarra gahaa tureera dargaggeessi kun. iShowSpeed hojii isaa keessatti yeroo adda addaa dhimmoota lubbuu isaa balaaf saaxilan raawwatees beekama. Fakkeenyaaf bara 2023 keessa Jaappaan keessatti dhibee mataa hamaa kallattiidhaan ija isaa miidheen nan du'a jedhee sodaatee beekama. Kana qofaa miti adoolessa 2022 siree isaa irratti riicitii guddaa ofumaaf ofitti banee mana isaa keessatti ibidda kaasuudhaan balaa guddaaf saaxilamee ture. Kunis tamsaasa kallattii irratti isa mudate. Baruma dabre jechuun sadaasa keessa Las Vegas keessatti utubaa dheeraa Strat Tower kan jedhamu irraa utaalee lubbuun isaa xiqqoof baatee jedhame. Namni kun konkolaataa saffisaan dhufe irraan utaaluudhaan yookaan gubbaan utaaluudhaan caamsaa bara 2024 balaa guddaadhaaf saaxilamee oole. Kana qofaa miti garee boksiidhaan beekaman buunyaadhaan nama tumuun beekaman kan WWE irrattis dabalamee lafaan tumamuudhaan guddoo miidhamee hospitaalaa seeneera. iShowSpeed yeroo hunda taateewwan kofalchiisoo fi dinqisiisoo akkuma hojjetu yeroo tokko tokko immoo wanti inni hojjetu kamuu sodaachisaadha. Cristiano Ronaldo guddoo jaallata. Messi hin jibbu garuu ammoo Cristiano Ronaldoodhaan tasuma waliin qixxeessu jechuun hedduu birattis falmii kaasuun beekama. Halkan milki.